Kenna abbaan manaa koo naa kenne. Abbaan manaa koo isa duraanii kennaa hedduu naa kennaa ture. Yeroo hunda halkanii guyyaa narraa citee hin beeku kennaan isaa. Isaan keessaa kennaa afurii jireenya koo keessa yoomiyyuu hin dagadhu. Dagachuullee hin danda'u. Yoo guyyaa dagadhillee halkan hin dagadhu. Isa keessa sadii isinitti hima. Tokkoffaan na fuudhee guyyaa sadaffaatti kennaa naa kennedha. Lammaffaan daa'ima koo ulfa daa'ima jalqaba kiyyaa ulfa ta'ee kennaa naa kennedha. Sadaffaan mucaa kiyya da'ee bultii 15tti kennaa naa kennedha. Kennaa inni tokkoffaa na fuudhee guyyaa saditti harki kiyya akka deebi'een hojjanne na caccabseedha. Lammaffaan mucootiyya isii hangafa ulfa ta'ee bara 2009 gimbootii 20 ramadaana keessa taraawii salaatu deeme. Yeroo taraawii ba'u masgiida bara irratti na eege xarawaadhaan na kuffisee dhiiticha na dhiitee luka na cabseedha. Ol ka'uu dadhabee namni biraa na kaasee mana kootitti na galche. Gimbootii bultii 24tti mucootiyya da'uuf hospitaala deeme. Okkolaa deemee ilmootiyya okkolaatiin hammadhee gale. Inni sadaffaa mucaa kiyya da'ee bultii 15tti hidaarii 16tti sadee 15 isaatitti qirixxee duwidaan kute. Baay'ee nama dhukkuba. Deettuudha. Namni da'ee kana hin beeka. Yoomiyyuu hin dagadhu. Yoomiyyuu abadan. Deettuu dhiigni irraa jigaa jiru qirixxeen duwidaa akkasi kutamee dubbatuuf namni isii dhaga'u hin jiru. Ilmoo isii guddisuudhaaf caccabxee achumatti lafatti hafte. Yeroo hedduu namatu ol na fuudhee ganna deebisa. Danda'een dhaabadhu ture. Waggaa hedduu duwida koo na dhukkubaa ture. Amma isaan wal gadhiisus seenaan inni narratti raawwate halkanii guyyaa ganna dhiisee hin beeku. Yeroo rafu yeroo ka'u seenaan na keessaa hin badu. Dhokachuudhaaf waa hedduu raawwadha. Seenaa dabarsee keessaa ba'uuf bakka hedduutti dhokadha. Garuu na dhiisee hin beeku. Dubartiin burcuqqoo qofaa miti. Dubartiin ija hin baddi. Madaan qaama kiyya fayyeera. Madaan onnee kootii fi sammuu kee abadan hin fayyu. Namoota meeqa akkami waan akka kiyyaa kana dabarsaa jirtan. Jaarsonni hoo haadha manaa keessan akkamitti horataa jirtan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo sujuudni ilmoo namaatiif kahayyamamu taate abbaa manaaf hayyamaa yeroo jedhu kabaja abbaa manaa argisiisuudhaaf malee dubartii gabroomsuufi miti. Wanti hunduu quraannis hadiisnis yoo dubbatamu waa hedduu ilaallateeti. Dubartiin garbaa miti. Harreenu lubbuu qaba. Namoota meeqatu miidhaa akkana namarratti geessaa jirtan. Miidhamni nama keessaa hin banne. Miidhamni abadan hin dagatamne. Namoota meeqa akka ta'umtu akkanatti dabarsaa jira. Ani namni nan hubatu. Dubartis ta'e dhiirris ta'e ana ta'uu bakka kiyya ta'uu hin danda'u. Dhibee kiyya naa dhibamuu hin danda'u. Na fayyisuu hin danda'u. Yoo rahmaan hin taate malee. Garuu minaalbaata yoo namni biraa dhagee xiqqoo waan natti wayyaa'u natti fakkaata. Maatiin koo nan hubatu. Hiriyyaan koo nan hubatu. Namni na cinaa jiru keessa kiyya seenee ilaaluu hin danda'u. Guyyaa hin kolfa. Halkan imimmaan xaragaa bula. Hariiroo kiyya fuulduraatiif maal akkana qunnamu hin beeku. Keessi kiyya madaadha. Madaan qaamni kiyya hunduu fayyeera.
keessi kiyya garuu yoomiyyuu hin fayyu. Isinis gorsa isiniif haa ta'u. Ilmoo namaa miidhurraa faayidaan argamu takka illee hin jirtu. Nama hedduudhaaf sheernaa godhaa. Minaalbaata badii akkanaatirra namni jiraataa danda'a. Namni hedduun badii akkanaa raawwachuu danda'a. Haalli gargar ta'ullee namni hedduun miidhama akkasii namarratti geessuu danda'a. Garuu miidhamni waan qallaalii miti. Akka amma isinitti haasa'u kanaa miti. Hedduu nama dhukkuba. Kanaaf dubartoota waa'ee akka kiyyaa kana dabarsaa jirtaniif dabarsitanillee Rabbiin nu hundaa sabrii nu haa kennu isiniin jedha. Waan na dhageettaniif galatoomna.